Dubbiin haga danda'ametti haa jarjaramu. Yaa'u hin jiraami. Torbeen jarjarumaa miira? Yaa yaa okay. Bakka torbeen eeysisu ayyee achumatti hin obaafanna maali borutti gadi maxxansee ati. Ah, okay. Akka rakkoon qabu torbeen qaanii sii mijaa'e boru godhi yoo feete bakka kanas. Ayyee bakka ani lakkoofsa abbileen kennaafi. Salphina mucaan intala ta'e san godhu jiru kootu dhaggeeffadhu. Dhaggeeffadhaa waan ashittiin jettu. Dalagaa ashittiin haasooytu dhaggeeffadhaa. Haadhaa fi abbaa sagalee si asirra dhageessuun gaarii miti. Garuu ta'u obboleessaati tun. Biraazarii waliin haasooyti. Abbileen naa kannii jetteen amma. Sini galee obboleeyyan nuun kun gizii asirra dhufu. Laal waa baasi nuun hin jiinaa. Waa baasi nuun jennaan dubbiin bade. Maaliif waan ragaa qofa qabannee dhufne. Abadan soba qabannee dhufan. Wallaahi billaahi soba qabannee dhufu. Wannummaan soba qabadhee deemuuf maal naa godha? Kijiba qabadhee wanni hin dhufuuf maal naa godha? Bu'aan isaa maali? Dhugaa qofaan qabadhee fidan. Qaama qullaa isii baasi jennaan. Murteessinaan isin. Isinii baasuudhaan ammallee kunoo. Uummata nama salphisuu malee hin beeyin. Uummata nama xiqqeessuu malee hin beeyin. Yaa Rabbi uummatuma akka harka Rabbii buuse Ashittii fi Hamzaa faallee. Yaa Hamzaa mee jaartii teemaa akkana goota. Yaa Hamzaa jaartii teemaa akka xiqqeessita. Egaa haya obboleeyyan mee amma akkam jettan? Haya amma mee maal jettan? Mee deebisa akkam qabdan amma? Mee maal deebiftan hayyee amma? Haya mee akkam jettan? Mee afaan kamiin dubbattan hayyee mee amma? Baasaa baasa soba kee jedha soba abbaa keetii. Wayi sagalee si osa dhaga'u gariin ashittuma sanuu ati ashitti hin beektu. Wallaahi ati ashitti hin beektu. Laa sobaa jedha. Waraabbadhu si dhageessa. Ingiri yalla si dhageessa waraabbadhu. Aboo mee qoyaa fi ifaan takka balleessi nu biraa rooba rooba ish. Kanne yaa. Si dhageessisa shigiri yalla si dhageessa. Warri hin dhagahin isinii dhageessa irra deebi'e. Warri hin dhagahin isinii Ibsa dhageessa ibsa irra amma deebi'e sagaleen malee. kiyya dhaga'ama. Ala. Ni dhaga'ama ni dhaga'ama. Nu dhageessise amma. Okay. Dhaggeeffadhaa warri tasiitii miti jettan. Mee irra deebisii jettii kam intalti. Torbee takka booda haa dhufan. Maaliif beektaa dhaabbilee osoo hin ta'in lafa isaan barandaa isaan siiraamikii godha borachi beekti. Maa sanii jetteetti ni rakkatta. Bakka dubbiin haga danda'ametti haa jarjaramu. Yaa'u hin jiraami. Torbeen jarjarumaa miira? Yaa yaa okay. Bakka torbeen eeysisu ayyee achumatti hin obaafanna maali borutti gadi maxxansee ati. Ah, okay. Akka rakkoon qabu torbeen qaanii sii mijaa'e boru godhi yoo feete bakka kanas. Ayyee bakka ani lakkoofsa abbileen kennaafi. Haa bilbilanii walitti banii guyyaa qabatan ayyee. Itti Yoo maal qophoine nasoni ka warri addaa hoteela eegani. Maal beekan akka bakka bisi hoteelatti hin beeku wallahi san isintu waliin haasa'u. Hoteela miti mana waan qabnuuf manuma goona jedhi. Yaa. Waa bashannana wayii isin nu bira jirtanii hoteela deemnaa miti. Yaa qa'ee marquu qaban. Harargeen achi jirti godhi jaarsota harargee achiillee daballee akkamitti qophoinaaf hojjennaan. Ayyee bakka walitti mari'adhaati. Kanaaf harargee sana tam akka taate addaan baasi dursi. Ayyee ayyee addaan baasa addaan baasa. Okay. Ayyee ishee jabaa dhaabbilee aayilee kan itti deebisu obrii keessa qabaatte. Ay rakkoon qabu okay itti deebisi dhaabbileetti. Tajaarsaan dhageessisu. Tajaarsaa irraan cufa. Rakkoo dhagaye xeerii miti tajaarsaa dhageessisuun. Manguddoon mangudduma teenya isinii galee sagalee manguddoo sirra baasuun sirrii miti. Kun ammoo biraaziliidha. Dhugaa rabbiin isin. Sagalee manguddoo sagalee manguddoo dhiisi nu ta nu ta isiitii fi ta ibsaa bichaa barbaanna taan Hamzaa bichaa barbaanna. Hin barbaannu ta bira. Akkasi. Tun biraazilii siitii bar obboleessa siitii bar. Shakkiin godina. Ila nama tuttuuxanii quba laagan Billaan nama viidiyoo ooftanii. jennaan fiduun. Wallahi lazim ani ibsa waan beekuu fi ta nama quba laaga ooftanii waan hin taane akka fide salphinna asitti miciyyoo sanii fi Hamzatti bu'uu taa'u itti gaafatamummaa jarumatu fudhata. Ibsaa miti. Ibsaan kalee nama 1000 irratti kottuutiniin kaliifaa dhiifama gaafadhu kottuutiniin rakkoo jirtu himii yoo rakkoo walirraa qabaattan uummata kanarra himii jennaan Hamzaan buqqee dhaabee uf jajee tare jechuudha. Tuffii keenya kaleellee nu jala dhufe jechuudha. Ammas Salphinni kana caalu dhufuu Ramza ta'a. Ramza Wayya. Ramza koppii liinkii 5000 galchanii ammaan gabbaasa qaama qullaa kunoo Viidiyoo usu Imrishaan dhufe. Imrishaan kun reefu sagalee ni qabdaa jeen hin qabuu jetteen. Imrishaa dhaggeeffadhu sagalee si. Dhaggeeffadhu. Namni 400 dhagee kee Imrishaa dhaggeeffadhu. Reefu sobaa siin jetteemi nagalchuu diddeemi ati reefu mana keetitti gizee siin dhuftu. Amma Imrishaa jala jirtaa kosi ol baaseen si dhageessisa. Lakkoofsi tokko dhaadhu. Si ol baaseen gubbuma teessee dhaggeeffatta bibii kiyya. Feetu ni waraabbatta feetu waraabbatu baatta. Ol bahi lakkoofsi tokko dhaadhu. Reefu sii fiddee honna ol baasi jennaan kijibaa siin jette. Ammoo sii achirra fidee dubbiin kijiba jiru san tootu sagaleen talaa na baasisiise amma. Imrishaa ni dhageessaami lakkoofsi tokko dhaadhu. Si ol baasa. Lakkoofsi tokko dhaadhuuti Imrishaa ol baasa. Ni dhageessisaa sagaleen kijibaa jetteen viidiyoon kijibaa jetteen hunda baaseen agarsiisa. Imrishaa asirra naa ol bahe Imrishaa. Intaltiin sobaa siin jetteemi kootu ol bahe si dhageessisa. Feetu jala teessee dhaggeeffachuu dandeessa. Shigirii gallamu. Si galee waliin si waraaba waan taateef sagalee waliin jala teessee dhaggeeffachuu dandeessa. Anjoolleen dhageessee jirti warri as jiru kun namni 500 kun dhagee jira. Si galee ammoo ati dhaga'uu barbaaddaa si qofa namni dhageessuu barbaadu amma dhufe seene amma joon godhee seene. Dhaga'uu barbaaddaa dhugumaan intala tana mucaan akka akkana godhe baruu barbaaddaa dhugumaan mucayyoo tana quuqamte keessaan na ergii naan jette asumarratti hin dhageessisa. Ol itti nuubani sagalee ashitti jettan lakkoofsa tokko tokkodha. Hin dhageenye sagalee ashitti ta dafaani kaana godhi jettu. Dafaani kaana godhaa na dhoowwitee jirti jarjira jarjira isin jettu hin dhageenye horii jettan lakkoofsa tokko tokko irraan isin deebi'a. Irraan isin deebi'a. Eeyyuwaa hin dhageenye kun dhabne. Dhaggeeffadha guurii keessan gurra gurradha. Dhaggeeffadha waan ashittiin jettu. Dalagaa ashittiin haasooytu dhaggeeffadha. Torbee takka booda dhufan. Maaliif beektaa kaabbilee osoo hin ta'in lafa isaan barandaa isaan seeraamikii godha borachi deebi'ee. Maa jetteetiin ni rakkatta. Bakka dubbiin haga danda'ametti haa jarjaramu. Yaa hin jiraamini. Torbeen jarjarumaa miira? Yaa yaa okay. Bakka torbeen eeysisu ayyee achumatti hin obaafannaa maali borutti maxxansee ati. Okay. Akka rakkoon qabu torbeen qaanii sii mishaa boruu godhi yoo feete bakka kanas. Ayyee bakka ani lakkoofsa abbileen kennaafi haa bilbilanii walitti banii guyyaa qabatan ayyee. Noo maal qophoine na suni ka warri addaa hoteela eegani. Maal beekaan akka bakka miti hoteela. Dhaggeeffadhu gaa iccitiin maan baase? Hoteela miti mana waan qabnuuf manuma qoona jedhe. Yaa. Waa bashannana wayii isin nu bira jirtanii hoteela deemnaa miti. Yaa qayyee dhufuu qaba. Achumatti harar Hoteela na godhaa jaartota harar jillee dabalee akkamitti qophoina jennaan. Ayyee bakka walitti Cufii mari'an. jee xiqqoo. Hayyee cufee. Cufii jee xiqqoo. Tole cufee. Dhugaan cufee yoo. Isin jenne ibsaa takkaan dubbadhaniin ukkaamamee obboleessa kiyya wallahi laatiin. Maaltu natti mul'atani beektaa? Shamarran kutaa takka takka keessatti akka kutaa saniitti dhiirti isaanii waan isin daleegdu bartee kutaa biraa deemtee heerumte si galee. Dhalaan teenyaas ta kutaa biraa deemtee heerumtu jaalatte sitti hin fakkaatin. Dhiirti teenyaas ta dhalaa kutaa biraa fuutu jaalatteeti miti. Waan dhooyfamu takkaa jiraa waan isaan dhooysu jiran si galee. Miciyyoon jaartee kee arba ishee turte. Jaartii isaati. Amma osoo mistirii isiisan hin baane dafaan kaana godha itti akkasi ho'iwaatti subhaanallah. Ani dilanuma maal bakkatti itti ho'uwaan jaaba. Wallahi waan ajaa'ibaati. Sabboon alkoolchaa ijoollee warri Namnummaa mul'isee maal kutaa ta'a? fi kutaa keessatti dhalatanii guddatan keessaa deemanii kutaa biraa heeruman hundi mistira isaanii kan dhokoeffamu tokko jira naamani ibsa. Dhiiraas yoo ta'e dhalaas dhugaan jirtu kana gara. Urjii urjii Osoo dhiifama Jaartii kee arba ishee fiddaniiti nu gubbaa faarsitanii nu gubba dhaaddanii fiidiyoo ishee waraabdanii walitti ergitanii jaartii nama takkaa hudduu nama takkaa nama sagalee laaltanii. Obsi obsi Ati sagalee waan dhaggeeffatu. sabboon haa qabu. Namitti waggaa 100 dhagaye namitti waggaa 9 moo 10 onlaayinii kanarra teessu namni fuudhu dhabame bakka tanaa fuudhee hin beeknu nuti gurbaan hin dhageeffadhu. Amma wanni inni jechuu barbaadan urjii urjii wal ilaaluu qabdanii tokkoffaa irratti amma booyintiin keenya wal fuudhanii wal fuudhuu baatanii miti amma. Amma dubbiin tuni garam deemtiidha. Gurbaan kuni gabbihee waan kana godhuu baannaan iccitiin isaanii guutuu baate. Amma iccitiin isaanii iccitiin isaanii iccitiin isaanii haala kanaan gabba'uu jechuun kana eessa akka baateen na yaachise maal. Hamzaatu erge moo eessa akka baateen? Eessaa dhufte iccitiin tun? Aniin kun eenyu? Hamzaa Shee Jaabir lammaffaadha obboleessoo. Ani Mee hoogganaa kana Hamzaa Shee dubbata Jaabir isinirraa hin gabbu'a. Mee Ramzi Ramzi Sabboona obsa mee hoogganaa keessarraa hin gabbu'a innaa dubbata. Jara keenya dhiifamallee nu godhaadha. Nuti duraan waraanni murni cinaan tokko dhukaasa akka ajaa'iba dhagaa isirra darbu kaanee dhiifama nu godhaadha. Akkam akkam akka nu gootanii bakka iccitii baaftanii nu gubbaan tan hin barre kana ganuma suuta waliin barra. Akka nuti itti ilaallee miti dubbiin akka biraatiin militee dhuftee nu yalaa baate. Gaa ammaan tana duulli keenya kara tokko deebi'ee jira natti fakkaata. Maaliif jennaan nuti iccitiin waan sobaati jenneeti kan dubbachuu barbaanne duraan jechuudha. Gurmuun takka. Waan kana waan sobaa fiduu deeman jarri kuni waan sobaa maxxansuu deemanii saboonaa qoy. Wabi ma laalo wabi. Mee iccitii tana laale amma waan jaarsaa jaartiin ta'e wajjinaa soitan. Waan naa fakkeenyaaf naa fi jaartiin tiyya laayifii jireenya kiyyaa fuudhaa fi heeruma irratti wajjin galayne namnummaan iccitii tana baasee akkana godha kun hamsaa yoo ta'e kun nama jiruun du'e moo nama jiruun jiru? Nama jiruun du'e yoo inni iccitii tana kan inni baasu ta'e nama garuu isaanuma lamaan jidduu baate malee iccitiin qaamni biraa sadaffaan isaan jidduu baasu hin jiru. Kuni waan like waan shakkii hin qabne jechuudha. Maaliif jennaani iccitii sabboonaa fi jaartiin sabboonaa walitti qaban ammaa oo fireentiin sabboonaa walitti qaban isaanuma lamaan jidduu miliquu dandeessi malee qaamni sadaffaa kan dhufee miliqsuu danda'u hin jiru. Maaliif waanuma isaan kana jidduudhaa miliqeetu nama birallee gahaa jechuudha. Kuni isaa haa ta'u isii haa ta'u miliqxe kuni nuti dhiifama nu godha wanni hin jedhame akkaataa nuti duraan itti isin hubanne duula obboleeyyan lama kan wal loleen jecha jarra like harki isaanii tokko jechi isaanii tokko obbolummaan isaanii tokko jara kana gidduutti akkamitti duula ayyandaa fidanii bananii waan jiru uumamee ture nu biratti waan kana ibsaan ni jira wanni kun ni jira iccitii jira dhaabaa jee ture. Iccitii kana namanne ture garuu ammaaf iccitiif amanne dhiifama Hamzaan akka gabbee dhiifama gaafatu wanni kanarraa hamaa jiraachuu malchiisa wanni akka obbolummaa qabdanii bira qabdanii. Yaa. Sun osoo gadi hin baane illee akka dhiifama gaafatu waamicha dhiyeessaaf. Wabi dhageeffadhu wabi dhageeffadhu amma waliin sagalee dhaabi yoo fi harroota as jala jira. Harroota gartee akka harree dhalate kaa boru gartee hamsuma kanaa waarabsuu jira sii galtee. Kanaafiin harroota kana diddaafiin wanni kuni deemee deemee hamsaa sa'aa 24 attaa godha asirratti. Kanaafi yoo gabbihee waan kana firraa fixu baate isaa tuffi jira tuffii tana dhiisee iccitii waan jira hunda gabbaafnee tuma isa saaxillee ijai dhageeffadhu isaa miti isheeninuu ni saaxilama. Sheekaa'u saaxilaan ture uummanni. Kanaafi gabbayitii gurbaa nagaa mana keessa rafaan olini harkaan adaban qabdu siyaasaan beeytu. Iccitii qabachuu eega wallaalte iccitiin ta'e eega sibira dabartee kunoo sooshaal miidiyaa biyya Suut Arabiyaa dhuftee jirtu. Hubachuu qabdi dubbiinsaa. Dubbiinsaa ni dhagaa onlaayinii irra jira. Hin gara waan namni itti jiru sagalee jaartii isaatis dhagaa jira. Kanaafi calaa kiyya ismoo jaalibsaa kiyya sagalee sana hedduu qusadhu maaliif harrootaa jira boruu ittiin hedduu dhawanii kanaafin sagalee dhaabii hin jee. Hayyee sabboona dubbiin teetuma mee dabaree walii kennina haasofnaa wabi. Kalee dubbiin tun hagana Ani ani bo ani boof hin deema rakkoon qabu Hamza dubbii isheen roobeelleen irratti du'aa godhee dhaamuu diddeetuun dubbii jajjabduudha galatooma ani gadiin buutee maatanumaaf hin dubbate Ramzi dhiifama. Akka rakkoon qabu. Kalee dubbiin tun hangana hin geenne yoo yaadattan ta'e kalee koottu nama 1000 tanarratti yookiin immoo deemaa khaliifaa aslii isin ta'a dubbii tana xumuradhaa jennee illee kenninee turre. Nu tuffatee ibsas tuffate. Ibsaa nama waa hunda guuttatee deemu ittiin fakkaanne akkanumatti waan ibsaan ajandaa barbaacha haasa'u itti fakkaate kaleessa jechuudha. Garuu ana amma dhaamsi kiyya. Dhaamsi akka obbolummaattis akka namummaattis ani isaa dhaamu wallaahi laziim. Dubbiin tun osoo tana caalaan jabaanne koottu ammumatti yookiin asli mafaa wajjin fixadhaa khaliifaa. Nuti dhimmi biraa hin qabnu jedhan Hamzaa kanarra. Khaliifaa wajji dubbii xumuratan taanaan nu waan biraati miti nu. Namni miidhamee fi namni karaa malee miidhame mirgi isaa eeggamudha. Khaliifaa karaa maleen tuyxee khaliifaan nama kalee tola sitti oolee deebiteetiin ofirra garagaltee akka adurreen ilmoo nyaattu nyaataa jirta ofirratti deem khaliifaa wajjin dubbii xumuradhuudha. Waan biraati miti. Ibsaan immoo waan hagana fidee waan irraa dhaabachuu taa'uu miti. Dubbiin tun sillee diidi mana kee diidi. Hin dhageettan nama akkaawuntii hedduu qabu wajjin kun irra hamsa. Dubbii tana asumatti gabaabdutti ofirraa qabi, sirraa dhaamna. Sirraa dhaamna, kanuma sii dhaamna, waan biraas hin kadhannu. Kun immoo sodaa miti, nama kadhachuun adaba walii qabuudha. Adaba walii qabnaatiniin si sattarraa xumuradhu dubbii tana Ibsaa wajjis Khaliifaa wajjis. Wai wanni isin lafaa lafa jirtu Dhagee waan jechuudha. waa'ee waa'ee sarbii isaanii. Eessaa baate? Eessaan Ani ibsaa waan bira hin dhufte? jiru. Ani waan hin jiru ibsa sabboona. Intaluma dafa ammumanni kaana godha jettee warra isaanii afuuftee itti qabdee barandaa hanga tolfatan dhoofkitee torbaan irraa guyyatti as deebiste tana. Baranda Yoo barandaan isii kamaan kana isa ibsa. fuute koofoo mataan baafadhaa. Jaanii miidiyaa kanarraa iyyuun tokkoo maalisa? Intaluma warraa hunda faana kaana godha jette. Marsane waan isin hin Osoo galin biyya jira malee kanaa gaafuma sana dhaggeeffadhu. Ashitti nama waggaa 9 10 asirra ture. Dhiira takka nama gartee heeruma dhabee taa'u jira. Gurbaan basa basaan asumaan dhaqeeti. Intala taa'u jirtu kaase sanii fi amma baala amma amma culullee intala ni qaaleessi. Akka daftee heerumtu godhe. Akka amsaan gowwaadhaa miira keessa seenee intala dhaqu godhe. Amma sankaruu ta'e bar mucaan. Amma amsaan gowwaadha si galtee. Gowwaani uumama namni morkutanaan godha jee qarree hunda seen. Beera hunda seen. Ahmad maal godhe? Xiiqii isaan qabeeti ni akka inni saffisaan intala tana fuudhu godhe. Gaafsan hin beektan isin siyaasaa. Akka inni qarree seenu. Silaa takkitti as hin daaboo ta'e isa amma Hamsaan ittuma qotee fuudha jechuudha. Rakkoon Hamsaa tana. Kanaaf godhe malee Ahmad Ahmad wanni inni balleesse hin jirtu. Gowwina Hamsaa gareeti yoo ati intala tana fuute jeen surree mataan baafadhaa jeen. Dur namni surree mataan baafataa? Dur namni online irra surree mataan baafataa? Kun isin hin galu. Bara manni kun rakkoo qaba wallahi. Namichi kan intala mucaan kun dafee fuudhu fedhe. Intalti ni turte biyya biyya Dubaay tana keessa waggaa 8 moo 9 turte wallahi 10. Akkanumatti osoo nan jawaala hin bitatini asirratti arge akkumaan jawaala bitadhee biyya biyya tana la Facebook kana gad seeneenin ashitti tana achuma irratti hin beeka jechuudha. Wallahi gurbaan siyaasaadhaan akka Hamsaan dafee saffisaan miira keessa godha Hamsaa badoo garee minni bar nama kana ni beeka amma namni ni beeka bar isaanii nama kana qaba eenyuun nama jecha kana fayyadamaa ni beeka amma. Bakka hundatti akkas hin jiru. Amma sila Hamsaa ta'uu baate jecha san hin fayyadamu. Waan amma jirullee. Kanaaf saffisaan akka inni gartee dafee miira keessa galee akka nama intala wayyaa takka fuudhetti akka gartee intala gaarii fuudhee tokkotti Hamsaan kiyya gulii koofiyaa 15 mata jijjiirratee laal. Ashitti hafilee ashitti hafilee ah ashu ashu bareedduti ay uma kana jechaan turre Hamsaan asirra wallahi. Aboo wallahi nu rakkee wallahi beektan Maamudoo. Sagalee sagalee itti cimtu sagalee itti cimtu xiqqoo. Sagalee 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 tana mee hanguma hanguma tan dhagee hanguma duraan badde sana haaraa nutti hin dhageessin billa aleek. Akkuma saniin xiqqootti fana ayyee. Obsina ibsaayye ibsaayye ima obsina ima obsina sagalee biraa ittiin dabalinme adaraa ittiin dabalin sagalee bira. Ayyee ayyee. Ibsaa ani hin amanaa.